Hiikee? Saboo akkuma fuula naan jechuutti jirtu ganaa cidhaa fuula naa jechuutti irraa hiikamaa haasoftu. Bar siin jee gurbaan diiggalaa siin jechuun ture. Sabni tolii kan maali naan jettu maaliif waliin waliin malee intalti maal hin qabdu? Dubrummaa qabdu? Maal jetta? Diiggaluu bakka gootuu kanaa sobee fuudhee akka malaa godhee ta'a. Maal maal naan hin jedhin inni noo fayyaa ni qabaa inni si jedhu gurbaan san duraa akkuma dubbifattaa qaanfatu maraata maraata nu biyya bara. Abbaa malaa Duuba maal mee abet si hin deebisanii gaggafi mayi gafi maal taate yoo na eegi maal qaba. Bar ni rakkadhe. Duuba ati rakkattu ani abbaan malaa dhaabbatanii eegiti moo maal maal rakkoo maal maal maal. Dhugaa si jaa rakkoo osoo hin qabaatti sakka. Rakkoo baadhaa rakkoo kee furgaman dirqama qaba. Laal maal seete gurbaa gaafa kaan sii mareedhee maallaqa irraa liqeeffate saniitu maallaqa kiyya naa kafalii tuma lubbuutiin asin na fide yookaan mana murtii si keessa jee tuma poolisaan na barbaadu jiru. Mirga isaa ani siif himee bara. Ati bara maallaqa nama kan liqeeffatu maaliif si yeroo hin deemu? Moo abbaan mana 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 murtiiti? Lakki kanaafuu maallaqa nama yoo baasuu baatte sirnaan yeroo deemsuu qabda. Laal maal seete maallaqni kan irraa fuudhe maallaqa xiqqaadha. Kan inni na gaafachuu jiru immoo dhalaa hojjete maallaqa guddaadha. Bargaa gaafa sanii sumaatuu na gorsee waan takka hin sodaatinii anaan mala sii baasaa jettee itti na dhayite akka mala naa dhaytu kun. Laal ammaas karuma arraa tana jalaa na baasi malee waan barbaaddeen si qaba. Duba duraanuu akkas hin jettu. Ni kafalta gaa. Ni kafaltaa ni kafalta. Ee ni kafala waan ati ee. Duba akkas taanaan tan dubbiin saba olaanaa sii jetti laal. Gurbaan kuni Akkamitti sab laala mee akkamittiin laaffisee laala barna jabduudha. Barna dhaggeeffatu kanan dhaggeeffatu warra koote laal akka gootumsi inni nu dhufee akka saafa barisan xiqqoo dhiibee boo biyyi maallaqa kana sinja adammoo busan deebisaan kee tokko uffata deebisaan kee shiririn Maal jette? Sablaan sin deemaa bakka fedhe abba fedhe bira isaa geessu deebisaan kee tokkoo fi tokko shiririn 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 qiririn. Kana qofaan jira. Shiririn qiririn. Shiririn shiririn akkasuma gosa Shiririn. namni bara kanaaf fayyadu. Hello! Ee bar gurbaan musiibaa maal jette? Laal yeroo kun yeroo jijjiirraa baraatii bara kanatti waan hedduu karoorfattee waan hedduu jijjiirraa irra hojjechuu bartaan siin jedhe. Ee ee siif himee bartu waanis yeroo bulchiinsi keenya hojiilee misoomaa jijjiirama hojjechuu jiru kanatti nutis akka dhuunfaatti jijjiirama dhuunfaa jijjiirama waloo irratti hojjechuu qabnaa siin jedhe. Wal wal kakaasu qabna. Ee tabra ammoo akka gurbaa gandaa keenyaa ganda keenyaa galuu sana hin darama sana ni beektaami. Ee waan xixiqqaa si kennee akka nama si rifatee waan si kennee deebii isa dhiisan akkas ta'uu qabnu sun jedhu. Ee siif hime akkas godhee kan tanaa immoo boodatti ilaallee. Shiririn qiririn. Shiririn qiririn. Shiririn qiririn. Gurba. Ati qoyi dubbiin namaa qabdu taakkan. Gaafa akkasitti sagalle jala boochee maallaqa irraa fuudhu hin dagatte. Maaliif maallaqa kiyya naaf hin kafalle? Shiririn qiririn. Sababa akkam jedha. Maal jechuudha? Shiririn qiririn. Kottu kottu. Maalan sifaata akkanaa kana hin tolu. Maallaqa kiyya yoo naa kan baatte ammumaan tana mana murtii si dhaaba. Akkam jechuudha? Ee Shiririn qiririn. Ahaa. You ready? You ready? Naa garte. Yoo hin qoricha si hin godhu. Hello. Hello, Commander. Ee, arkeetiin jira. Ammaan qaama wajjin wal haasofnee ture. Shiriiriin qirqirqir nama jaa waan kana jaan beeku. Ee, kaayina amma dhuftanii poolisiin naaf ergitanii akkas irraa naa gaafattanii bara. Ee, akkas gama. Akkas irraa naa gaafattanii bara. Shiriiriin. Siif himee wala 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 mee maaltu ta'e naan jettee ofii sira. Maal si diribeeta? Ayyee. Abbootii duraanuu meetti dhaadatu jiru sanitti Tole. sitti fidee dhufeetuma ati dursanii qabeetuma karaa mana hidhaa keessa. Tole. Haa eeguu akkasitti ulaa kiyya qabaniiti poolisootiinis akkuma seeraatti dubbii jalaa gubbaa gaafachuu eegala. Gaafachuun dirqamee gaafatamuu qaba. Egaa ulaa yeroo kana waan kana jahan beeku shirshir qirqir wayii akka jaalatu. Shiririm shiririm. Eewa akkasuma jaallatteeta yeroo kana qaamni seeraatis waan inni jechuu jiru waan hin galiniif jecha mucaan kun waan biyyaa qabu nutti hin fakkaatu. Abbaa mala duuboo. Egaa isaanis dubbiin inni jiru waan wallaalanii jecha mucaan kun waa biyyaan qabu nam duraanuu nama sammuun hin dalagneeti maallaqa keessan maa kennitanii jaaniiti bilisaan gadhiisan. Baga dhuga baga duuboo maaltu ta'e achi booda. Maalitti beekaa inni bilisate ulaan immoo abdiin abbootii seeraa irratti iyyuu eegalee beekte mataan isaa ginnee maraatee bakka gisee irratti iyyuu abbootiin seeraatis dhaddacha dhaddacha rabbastee jaaniituma ulaa kiyya hidhaa itti murteessanii. Baga eegale baga. Siin illee baran abbaa malaatii hojii waliin bu'uun maal akka taate amma ni galaaf. Guchi keessa taa'e ni galaaf. Akkam abbaa malaa harkaan keessaa qaba jechuudha. Silaa'oo silaa'oo. An duraanuu shakkeetiin ture tan akkamitti maal si balleessee bee? Maal seeti? Dheengadda jijjiirama baraa kanaan wal qabatee magaalatti keenya cina dhaabbachuu qabna. Nuti akka hawaasaatti jennee mareenye. Achirratti maal irra walii galle? Namoota waan dandeenyu walii baafnee magaalatti keenya qulqullina kana irratti hojjechuu qabna jenne. Jenne. Kanaan anis akka boreetti namoota biraan dhaqee fe'ee isa bira dhaqee atis waan dandeessu gumaachiin jedhe. Aayee boo. Sanboota hangam hojjechuu fi mudhii qabatee simbira kuna seete kana sababa godhattee ati kan usaa hundi eegga. Sila arrabaan nan eegalu baranumaan jenneen. Akkam jeessee arrabse dhiiroo? Arrabaan na eegale anis achirra dhaabbadhee jiru waan jenneen ogus niin dalagaa fi kana bakka isaan maltu naa geessaa jedhumaan murteesse kaa'e bakka keessa taa'e booda abbaa malaatti afaan borummaa akka taate ni galtiif. Dhugaan si baga rabbi si gammachiise baga rabbi bilisa si amma waa haasa'u jira ulaan kun nama gaariidha amala qaba gara fuuldura maallaqa liqeeffachuu qabu yoo hojjetee jijjiiramuu qaba waamee gaaruma keetiin haasa'u gaaruma gaariin saasawamee nu baru nu maayitaami gaarii haasa dhugaa siin ga'uudha amma kana booda rakkoo kanaa keessa siinii. Hojii sakkattatti anaatu mana siidha. Kanaaf yaaddaa'in qabatii isaanii xiqqaa. Garuu ammoo ammaan isin jarjara waan ta'eef waan reefu irra walii galle san naa kan miti. Anis karaa hojii atis karaa mana keetii. Shiririm qiririm. Ulaan kun barni goosa. Ulaa. Awwa shiririm. Dhumaan siin jaalladhe. Ani bar abbaa manaati maal taate waan siin jee irra walii galle naa kan. Shiririm qiririm. Ana ammoo ana moo ana abbaa manaati bar ana ammoo. Atuun shiririm qiririm. Anaan shiririm qiririm. Agartanii ana ammoo. Laal maal jedhanii beektaa warri keenya tokko barbareen ta'ee fi dhaaban taatus nama numa gubdii jedhan yaa abbaa malaa. Bahee dubbii tana keessa. Anaan shiririm qiririm. Ana ammoo. Anaan. Dhugaan siin jaa. Harreemoo bangalanii sun fudhate Oromoon ura niin dalagaa. Ana abbaan mana ni shiririm qiririm niin dalagaa. Ura dhugaan niin dalagaa. Shiririm qiririm.